Hacee koo dhugaaf dhiiga jigsitee lubbuu qaalii wareegdee garuu gumaan kee osoon ba'in waggaa sadaffaa eegde. Dhugaan kan kee jallatee haqni kee haguugamnaan waanan dubbadhu dhabee arrabni kiyya luugamnaan. Tokkummaan ol kaanee dhaabbachuun nu dhimnaan gumaa kan kee baasuun acee nutti cimnaan. Amantiif kutaadhaan wal gajaanaan cirree lafa dhiigaaf dhugaa ormaaf laanne dirree. Gaafa haqni quucaree dharri dhugaa kabalee keenya jechuun galchite farda siidaa dabalee. Bara shirri diinaa nutti mare hurree lafeef dhiiga keetiin nuuf sararte xurree. Garuu nuti boolla hamminaa qonnee itti wal darbina suura kee uffannee asirraa sirbina. Erga nutti cimee gumaa kee baafachuun maal gatii qabaree suura kee uffachuun. Egaa hacee koo dhugaan dhiiga keetii galma dharaa haa dhaalu. Gumaa kellee hin baasne dhiifama kaa haa caalu. Gumaa kellee hin baasne dhiifama kaa haa caalu.